والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma bakki jirru tuni magaalaa Dadar, ganda Mannaaraan gadii, mana Hassan Bakar Muhammad Areedoo timira inni dhaabe jala dhaabbachuu jirra. Gaara Obbiiti kunis kan mul'atu kuni timirri kan inni dhaabe akkana mannaafashaa fakkaatu kan mukkeen adda addaa kan inni dhaabe. Kanaafuu gaa har'aan tana dhuffateenyaa fi keessaa bahuu keenya mirkaneessina jenneeti akkasit dhufnee as jirra. Kanneen hundi kunoo kun abaada Hassan Bakarii itaan kun mannaafashaa ka fakkaatu abaada isaati, gobeensa dallawaati akka bareedu kun isa kana gaahee amala keetirraa waan beeynuuf gaafa wajjin karaa kana yaanu karaa hundarra makiinaa irra kontoraata fudhannee gaafa Abdallaa Usmaayyoo Rabbi rahmataa godhuuf hojii yaanu san bakka buunee dongoraatti ormarraa fuutee dongorte qarsaa ol kana hunda yaadachaa jirra. Odoo makiinaa akkasitti fudhannee nutis akkasumas si garsiifna, har'a hanga manuma guddifadhuu siin jenna. Gaarri guddaan achirraa agartan kun gaara Obbii kan Dadar gubbaa poolis xaabiyaa gubbaarraa ka'ee akkanumatti achi bahee karaa mishin gubbaatiin akkanatti achi bahu, karaa correetti achi bahu san Dinqaay Qulul bakka jettaniin san. Gooroo Qobbootti dhiyaata karaa. Gaara san immoo kuni Gaarri kun asii ka'ee hanguma Kaarramillee akkanuma walitti dhaabbata. Akkuma asirraa eega ka'ee ilaa Kaarramillee gaaruma akkanaati, gaaruma Obbiidhaati jechuudha. Hanga Gaangeessuu gahutti. Amma kunoo eegaan haasawa kiyya fixadhe boodaan nama gaafa duraa durattumaa keessummaa teenya tan wajji dhuftuu fi ta Sheekh Jaabirii wajji dhuftu keessummeessu waa hunda nuu qopheessee, nu quba qabaatee, karaa nu afaan bahee nu keessummeessee, kalee nu wajjiin oolee, arra'ee mana nu galchee nu bulche Hassan Bakar amma isattiin isin dabarsa. Amee kalimaa takka isarraahis akka dhageessaniin barbaada. Gaa haasawa keenya waan feetaniif amma takka jecha isaa dhaggeeffadha. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abba Abdul Hakim, nagaan bultanii? Nuti gaa nagaan bullee. Keessummaan gaa gammoojjii dhuftee halkan qabbana keessa bullee. Amma gaa waa biiftuun aduun baanaan, biiftuun aduun tun baanaan caama gabbaanii caama harkarfachuu jiranii. Sababa saniin gaamee waan ustaad akkatti bullee ibsina jedhanii hangana fofoodhu jiranii. Mooraanis gaa akkuma gartuu kana gaa namni keessaa yaa'anii daggalooytee kunoo dachiin hundi hurrumaa. Gaa akkuma Rabbi nu golche bullee. Gaa nuti tateenyaa asuma dhaabnee gaati biyya keessa jirtu san gaa Rabbiin rahmata keessa haa kaayuu. Namichi badaan kunis Rabbi isaa haa laaffisuma jenna nuti. Hama abbaan waan jiru ni beektaa mi'a Abdallaahi bar ilma abbaatum ilma dibicha oofu ka abbaan akkas jeesan maal jeen, aboo maali mucaa kana maa abaaraa oolta jennaan, bar mucaan waanumaan baratiniif wallaalaadha, bar dibichuma ati ooftu kana si seesaniif si dhawaa gaafa jeesan ni yaadattaa miti? Akkasii hamaas Rabbumatti kadhatanii qaceelchaan isumaa Rabbi haa qaceelchu jennaa. Dachii fi samiin ta Rabbiiti. Silaa'uu guyyaa fedhe goyta rahmata isaatu furmaata isaa fida. Obsaa fi sabriif isin haa kennu. Gaa biyya ambaa jenna malee biyyi ta ambaatii miti, ta Rabbiiti dachii fi samiin hundinii. Gaa warra taligu karraa kaa'e kanaas isuma garaa laaffisaa, isumaatu jabina asitti jabeessaa shayxaanatti gallakkiseeti Rabbi haa laaffisu jennaa. Furmaata gammachuu, guyyaa khayrii, guyyaa gammachuu, dirree qabbanaa fi oowwa wal keessa harkannu kanatti Rabbi nagaa waliin nu haa fidu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Amma gaa keessummaa teenya Abduna Hasiritti isin dabarsinaa. Waan itti mul'ate, qabbana Dadarii fi waan qilleensa Dadarraa waan hubate Ustaad Abdul Hasir haa isiniif ibsu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hayya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan keenya egaa warroonni asirraan nu argaa jirtan, akkuma san gaa warri keessummaa bira bulles hundi galatooma, ulfaadha, baarakallahu fiikum isiniin jenna. Kaleessa nuti magaalaa Dirridawa irraa yeroo kaanu magaalaan Dirridawaadhaa aduu turte, oowwa jabaa ture, haalan oowwuu ture. Nuti Dirridawa irraa ol baanee gisee dhangaggoo ol seennu roobni akkana lafumatti qaqqabe, roobuma qaqqabu kana seenne. Akkuma san konkolaataan nuti deemanii ture rooba keessa deemaa akkuma dhufnee Dadar seenne bishaanuma galaana yaa'u kana seenne. Akkasii wajjin qabbana isiidha, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, qabbana qabbanaa'u kana dandamachaadha. Akkuma san obboleessi keenya keessummaa isaa fudhatee falyukrim dayfahu jee hedduu nu kabaje, hedduu nu guddise. Rabbiin isaa haa kabaju, isaa haa guddisu jenna. Akkuma san gaa nama nu kabajee nu guddise obboleessa keenya akkuma san isa bira bullee manni nuti bulles mana kana dirree nuti bulles kunoo dirree qulqulluu akkana dirree bareedduu dirree namni jechuudha boqonnaa itti fudhachuudhaaf barbaadee hawweetuun arganne keessa Rabbi nu bulche alhamdulillaahi jenna la'in shakartum laaziidannakumi dallayni isaaniitilleen haala qilleensaa oksijiinaa fi kaarboohayidireetii of keessaa qabu kunoo waa hunda waan nyaatan waan dhugan niin guutame kana keessa kunoo timirallee jira Kana hunda keessa gaara guddaa, gaarri kun gaara maaliiti? Gaara Obbii. Gaara Obbii jala qilleensa bareedaa fudhachaa bullee alhamdulillaahi nagayaan bullee baga nagayaan bultan isiniin jenna inshaa Allah hanga yeroo biraa deebinee wal agarrutti ammaaf asumatti isin dhaabna. Daawwannaan teenya magaalaa Dadar keessa jirra isiniin jenna nu wajjiin turaa nu faana turaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.